Maalatan? Naatu gamoo deemaan fi Okay, atummaan gattuu keef bira viidiyoo bani. yaa ta'u toles. Itti maasin laayiviirra micooni baatee hin beektu waan ta'eef bakka viidiyoo ittiin baan. Iskiriin akka gadi tuqe fuuluma gubbaarra. Tettee argite. Barreeffama diimtuu ammaa tuqe ishee yeroo sitti ergamte. Laale. Barreeffamni diimtuu tokko si dhufeemi? No, invitationii anatti erga amma anumatti. Gadi. Muhammad Amin itti erga. Ishee hunnola sitti ergeera. Yaa la kuno turn on barreeffama ishee jettu kana turn on. Baateetti bare. Baateessa? Okay. Okay. Mashallah. Laayiti bilbila kee kanatti gubbaarra gashorreessi ifaatti hidhe. Gubbaarra gatarkisi kanatti ifaatti hidhe. Agarsiisi maaxamiin. Iko dabali brightness hunda isaa guutuu isaa dabali. Akkas. Aywa, mashallah tabaraka. Masqaliin jiraa jedha gaafadha hidhatte ofirraa ni qabda. Masqala ofirraa ni qabda? Hin qabdu? Ishee ifaan kee siituu irraa hir'ise moo? Xiqqootti guutumatti ichi baniiru. Guutumatti hin banneeraas. Barbaaduma malatti bari. Bani mabrati abshir. Hin sodaatin. Daqiiquma takka lama akkanaa bara. Waan guddaa miti. Ishi akka goobas. Ifaan ka rabbiitii caalaa. Subhanallah wallahi. Akkuma kan namni adaba hin qabnee fi onnan jenne hedduu warri adaba qabus warri nama qaanfatu fi saalfatu ka aadaa duudhaa safuu beeku hedduu jira wallahi biyya tanarra. Addunyaa tanarra. Mashaallah, mashaallah. Akkaan. Tole. Quba tokko kanatti ol qabila. Quba harka kee mirgarraa quba deemaa. Harka tokko quba tokko eeyyuun. Mirgaa kaas. Eeyyeen. Tole. Waan an jedhu jechuuf qophiidha. Ayyaan. Tole. Ashhadu Ashhadu alla alla ilaha ilaha illallah illallah wa ashhadu ashhadu anna anna Muhammadan Muhammad abduhu abdu wa rasuluhu rasulullah wa ashhadu ashhadu anna anna Isa Isa Abdullahi billahi wa rasuluhu. wa rasulullah. Mashallah. Afaan Oromootiin hin jaa kanuma na ilaatu. Ani keessa kiyyaan itti amanee Keessa kiyyaa itti amanee qalbii tiyyaan dhugoomsee qalbii tiyyaan dhugoomseen arraba kiyyaan dubbadhee arraba kiyyaan dubbadhee haqaan gabbaramaan haqaan gabbaramaan Allaha tokkicha malee Allaa tokkicha malee akka hin jirre ragaan baha. akka hin jirre ragaan baha. Ani keessa kiyyaan itti amanee Keessa kiyyaan itti amanee qalbii tiyyaan dhugoomsee qalbii tiyyaan dhugoomseen arraba kiyyaan dubbadhee arraba kiyyaan dubbadheen
نبي محمد محمد نبي نبي محمد محمد قبرتش ربي في قربت ربي فيه إرجما ربي كما ربي خنطمرا أكتهن كان طمرا كتهان الدنيا قوتوف أكرجمن الدنيا بتفكر كمان رقام بها رجعن بها أنا كيسك يعني تأمني أنا كيسك يا تمنى قلبي تيان دقومسي قربتي يا نقومسين الربك يان دبدين عرفتي يا نبدين نبي عيسى إيه نبي نبي عيسى عيسى يوكان يوكان إيسوس كريستوس يسوع كريستوس ربي أكنتهن ربك انتهن إلما ربيس أكنتهن علم ربي سكنتهن أكا هندوين أكا هندوين أكا أولي دي بإيدو تاو أكا ديويتو تاو أكا إرجما ربي أكته أكا جمع ربي تيه إسرائيل قفت أكا إرجمي سلات قفتا كيرجمي إسرائيل قفت إسرائيل قفتي أكا إرجمي أكا يرجمي أبو واقما أكا قبني أبوك وأما أكا هنكمني نما أكته نما حكته إلما نماتس أكته علم نمات سكته قبرتش ربي أكته قلبي ربي أكته رقام بها رقم با ما شاء الله ما شاء الله الله ما شاء أكبر الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما الله شاء أكبر الله الله أكبر هنك أنا ملال بلي الله ما شاء الله ما شاء الله بقى ربي سيوفق ما شاء بقى ربي إسلام ما سيف كني ما شاء الله إسلام ما أتي هرانتنا أبت أمنتي تجل أباتي أمنتي ربي فطرة الله التي فطر الناس عليها جيجرسا أمنتي المنا ما إرتي أممي أمنتي كتشيلتو أمنتي دوغا حقا تربين جي سوني دو بليتي يقالي إيسوس إنغني أرانتناتي إيسوس ولين فرومت مالي مريم هنغني مريم فرومت مالي واتك أرانتنا ربي توكيتشا إيسوس في مريم هاتتين دبري كلتين واك إساتوران ربي سن أتلي واك إستا أرانتنا خنو سو واك إسوف غر ربي سن يزديبته بغا ربي سوفاكي واحد دو سنجة چوتان خيسانيس dhuunfaadhaanis gamtaanis gartee olii garee sirra jaartan namni duraan simbeene hundi ammuma si baruu ta'a. Ammuma si arrabsan Iyesuusiin gantee Maariyaamiin gantee lammaffaa fanniftee Faarisoota wajjin akkas waan dibbata akkasiin jaan garuutu ati rabbii keetitti of kennite beekadu nuuf waa takkan gootu nuti illee yoo waa takkasii godhuu dadhabne atis yoo waa takka nu godhuu baatte garuu rabbiin kee inni ati si uume asiin si gaheetu waa si godha. Baga rabbiin si milkeessee gara islaamummaa si deebise. Amantiin tun beekumsaa fi barnoota beekaadhaan hoogganamtu waan ta'eef barumsa keetii irratti gadi qabdee xiyyeeffachuu garee barumsaa seentee barachuudha qabda. Obboleettiin teenya kennaan bakka itti baratu yoo qabaatte sineeti yookaan nuti immoo garee warra shaadaa qabate zoom irratti hin qabna. Fooloo na gootee bilbila kee keessaa na ergite achi isinaquu hin dandeenyaa jechuun inshaallah. Baga rabbi si waffaqee baga gara amantii teetii deebitee obboleettii koo. Maqaan kee duraan maal ture? Maqaan kiyya Mariidha. Mariidha. Ayyeen. Mariilleen bareedaadha. Garuu islaamummaa keessaa maqaa ati dur jaalattu yoo qabaatte baafachuu dandeessa. Yoo san kunaanaa taawwettis mariin bareedaadha. Ayyee dubbadda qeerroolee teenyaa. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله جل الله أستاذ غريب يا أستاذ الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ربي سبحانه وتعالى أستاذك إنك علي في غاري شيخ حاج أستاذ دين ياس محمد أمين شوا سلطانيت سبب غري
obboleettii teenya gara islaamummaatti fideeraa ustaaza keenya qaalii fi gaarii irraa shahaadaa jetteerti maashaallah rabbi irra galsi haa dhaabuu rabbiin gartee irratti si haa jiraachisu irrumatti nuufis illee haa ajjeesu amantaan islaamummaadha amantaa rabbiin qofa namaa kennuu danda'u amantaa otoo ustaaz hamdiin sitti maa oolee sobulii homaa gochuu hin danda'u yoo khaliqni si hayyame fi si fedhe fi si laffise malee abbaan fedhe islaamummaa namaa kennuu himuudhaan amma masfiin kan halkan guututti haasa'a bulle uma takka inni amma reef baay'ee sunis homa islaamummaa kennaa rabbal aalamiin qofaadha baga rabbiin kennaa kana siif kenne rabbiin addunyaa fi qabeenyaa fi kana nama hedduu kennuu danda'a laakiin islaamummaa nama jaallatu qofaaf nama filatu qofaaf kennaa baga rabbi islaamummaa siif kenne akkuma reef ustaazin isin jedhan sanitti islaamummaa keessatti gaafa islaamummaa dhuftu hiriyyaa dhabuu dandeessaa maatii wal dhabuu dandeessaa rakkoon garagaraa si mudachuu danda'a kanaafuu rakkoo san hunda dandeessee obsitee dhoksitee jabaattee haga haalli siif mijaa'uuf yoo itti fufte bu'aansaa mi'aawaa akka dammaa qofa osoo hin taane waan daa'imarra mi'aawu ta'eetiin argama waan ta'eef akkasitti gara barnootaa nu seenii galatoomii ulfaadhu ustaazni keenyas dhufaniiru maashaallah ustaaza mata dheeraa karaa feesbuukaatiin beeynu asiin ammoo as ba'anii ustaaz Hamdi Viidiyoo cufachuu dandeessaa. amma viidiyoo cufachuu dandeessaa akkan Yes. Jabaadhu rabbi irra geesse yaadhaaf inshallah. ustaaz ibsa udetnu keetnu ani takkaa isin argeen beeku tiktak arra malee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ما شاء الله والله هدونا ما قمتشيسن هدو غلطوما الفادا نتي بكو مدوري تنوديستان سنجرة فيسبوك كان خيسا كتبا ولا ليت ما أجما مرنيتا وجرة يرو تكو تكو مو خنو سيني أكانتي سلالا وسمان ديموتين دلغا خيري بريدو تن أركنان سلامتا إسنرتي كارو فولسيني ما شاء الله وبليتي تيني أكمالي الرقم منه بقى ربي سبحانه وتعالى أمنتي وفينا ما فيلو أمنتي جالتمتو أمنتي لغا أمنتي الدنيا في آخرتي بلسا سباستو أمنتي سنسيخني وبليتي تيني مري ربي سبحانه وتعالى قلبي تيتي في كيسا خي هند شركي راكل كل ليس أمنتي تنرتي سبات سيها خنو رسول ربي صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطرة إلا وأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه جاني ilmi namaa hundi yeroo dhalatu amantii islaamummaarratti dhalataa jedhan ergamaan rabbi garuu guyyuma keessa haadhaa fi abbaan kiristaana nama godhan yahudaa nama godhan yookiin majuusaa nama godhani ati gaafa dura dhalattu gaafa garaa haadha keetii keessaa baatu islaama turtee amantii arra itti deebite tanarratti rabbi si uume gaafa 40 geessu warri keessan xabala si fuudhanii gaafa kiristinnaa si khaasan sani kiristaana taate malee ati gaafa dhalattu islaama turte garuu arraa amantii rabbiin irratti si uume san irratti deebite rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama rakkoo hunda keessa dabre amantii tana qabatee maatii ofii hunda amantii tana qabatu si haa taasisu maqaan keetillee maqaa bareedaadha mariidha rabbi marii khayrii rabbi si haa godhu yoo maqaa islaamaa feetes maqaan keetis bareeda maryamillee siin jechuu dandeenya maryamii fi mariin gargar hin jirani walitti dhihaatanii maryamis jennee si yaamna mariis jennee si yaamna maqaa oromoo bareeda qabda ammoo wannaan akka obboleessaatti arra sii dhaamu namni gaafa islaamummatti dhufe jaan rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam akka nama amma qulqulluu garaa haadhaa keessaa ba'ee jaan ati akka uffata adii xuriin tokko irran buhiniiti arra dilii tokkoon qabdu zambii tokkoon qabdu maaseeta tokkoon qabdu waan hundarraahu qulqulluudha obboleeytiitiyya rabbi ammallee badii adda addaatirraa si eegu nuti amma warra waggaa 30 waggaa 20 meeqa amantii islaamaa keessa jirurra siitu qulqulluudha nuti waa meeqatti buunee kaanirraa kaanee zambii meeqa dalagannee qabna garuu ati arra nu hundarra qulqullu arra akka malee qulqullu
akkanumatti qulqulleessee rabbiin hamtuu hundarraa si qabee addunyaa fi akhiratti si haa milkeessu wanni jedhan baay'eedha. Ammoo isinitti hin dheeressu guyya duraatiin wanni an akka obboleessaatti si dhaamu ijoollee teenya ta shahaadaa fudhattu yeroo hedduu wanni isaan miidhaa deemanii bakka falmiin jirtu bakka mormiin adda addaa jirtu dhaabbatanii sabata dhabuudha. Ati erga amma islaamummaatti dhufte nama islaameessuu namatti haasa'uu wanni akkanaa kun amma sirritti dirqamaa miti. Amantiin islaamaa ta'arra qabattee laa ilaaha illallah muhammadun rasulullah jetteetun wanni sirraa barbaaddu barumsa sirraa barbaaddi. Akka itti rabbi gabbaran baruu sirraa barbaaddi. Afaan salaataa baruu sirraa barbaaddi. Qur'aana baruu sirraa barbaaddi. Rabbi itti amante kana maalummaa isaa dhugaan baruu sirraa barbaaddi. Ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam maalummaa isaanii dhugaan baruu sirraa barbaaddi. Tanaaf haga amantii tana dhugaan bartutti bakka sin fakkaanne akka hin dhaabbanne, bakka mormiin jirtu, bakka walfalmiin jirtu akka hin dhaabbanne mataa kee cufadhu, gurra kee cufadhu bakka falmiin jirturra, ija kee guduunfadhu bakka barumsi jiru, bakka waan rabbii si barsiisan deemiitii gurra kee cufadhu waan namni siin jiru tokko hin dhagayin. Amantii kana haga rabbi si laaffise maalummaa rabbii, maalummaa amantii kana, maalummaa ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallam hanga bartutti bakka falmii bakka adda addaan dhaabbatini barumsa keetii irratti xiyyeeffadhu. Obboleeyyan as keessa jirtan obboleeyyan yeroo gara islaamummaa seenan haala isaan itti baratan mijjeessaa fi rabbi isin haa gargaaru. Obboleettii teenya yoo gargaarsa barbaadde waan dandeenyu hundaan bira dhaabbanna. Ammoo wanni waa hundarra isii barbaachisu nama biyya namaa jiru fakkaatti barumsa barachuutu isii barbaachisa. Ustaazonni keenya warri shahaadaa neeyxan akka jalaan hafne akka suduudumaan gara garee barumsaatti galchitanii akka isin faayidaa buufattu gootan isin jaa dhiifama yoon isinitti dheeresse. Galatooma baarakallahu fiikum.